Tun ajaan guddoon tun maali wayi? Hanaanni finnaa dhaabaa arifoon jajjirini. Maali maa? Maaltu si ajaa'u? Maal sitti ajaa'iba? Boo ajaa guddoo tokko fiddee dhufteera. Mee Aboo naan fayyaa qabdaa dhaabuu wajji waan ni takka. Gara kiyyaa argee rabbi sumaa naaf kenne. Hedduu si jaalladha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtoota qaalii guutuu addunyaa jirtan akkam nagaa fayyaa qabdanii jirtanii jabaatan isin jecha alhamdulillah nuti nagaa qabna. Har'a waan addaa qabannee isinii dhufne sheeka ayyaan sheeka hordaatti fidii ayyaan sheeka hordaatti fidii jettanii komantiidhaan gizee hedduu na cinquu turtanii har'a birraan sheeka fiduudhaaf deeme jechuudha. Isee eegu jirra amma dhufuu dhiyaatanii jiranii inshaallah bismillah du'aa teessanii nu cinaa dhaabbadhaadha isheenillee rabbii laafisee fi birraan dhufu jirra naan jee akkaan telefoonaan dubbisetti karaarra irra naan jee yoo natti kijibuu baate inshaallah salaamata gaafadhu karaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya qaqqaaliiwwan guutuu addunyaa jirtan. Akkasitti egaa inshaallah kun egaa aarifis finnee jirra. Akkasuma birraan aarif fidee as kaayeeti sheekaan fidaa ji'ee ka'ee kute. Inshaallah gaariin dhufnaa dhufa jirra karaa jirra nu jedhanii. Sheekni gizee hunda Ibraahim fidu sheeka siirii ooluu fi sheeka sheexaanaa fi sheeka tasbii dhootuu fi sheeka jinnii fidanii balaa naamana fidanii arra garuu alhamdulillahi rabbi sirraa guutuu ayyaan kana booda jaatii du'aayitii sanii na cinaa dhaabbaddaadha. Sheekni dhufee egaa harifa du'aa godhee harifoon fayyee jadiida ta'ee kan duri kan deebi'u taha isin garuu wanni isin gootan du'aayii teessan qofaan isin irraa fada wanni isin kadhadhu du'aayiidha. Rabbi si haa laaffisu rabbi sirraa guutuu jaatii du'aa naa godhaadha du'aa keessanii na cinaa dhaabbadha akkasiiti hordoftoota kabajamtoota keenya birraa fi sheeyni dhufu jiran jechuudha hulaa daddoo jiran faraan isaaniinsa yaa rabbi Inshaallah. yaa sheekh yaa rabbi yaa rabbi har'a gammachuu keessa afaan nu wallaalee haasofni na jalaa badee jira sheeyni faafi birraan dhufanii jiran Waalaikum salaam. alhamdulillah isaanii Kottaa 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 Ali. Haajaan asuuf seenaa sheekaas waan namaatu itti yaajamu jira. dhuftanii Akkasitti ni barama. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. warahmatullahi wabarakatuh. Kottaa. Alhamdulillah nagaan nu jedhu. Anuma kaameraa kaayyatee du'aa naa godhaa jiru hordoftoota kiyyaan narra sheekaa wardaa fiddee dhufu jira birraa hin jiru. Kaameraa kaatee asuu jiru dhuftanii. Salaamata. Assalaamu alaikum warahmatullahi hordoftoota keenya egaa alhamdulillah rabbil alamin. Kunoo sheekaas manatti harkadhee isaa bakka biraa deemu ka'e haajuma akkanaatiif manatti harkadhee irra ofee sheeka abadan isa harkaan naan harkaan baatu aarifoo tokkos kunoo ka duraan dhukkub dhiyoo tanaas ittiin eetiin jiraani. Akkasittiin isaas harkee duraan kalee fi kana isaan barbaadu jira isaa harkeetii arruma mana jala deemu mucaan kun waan biraa keessa jira waan biraa godha jeetiin akkasiin dalaga dhufe rabbiin bikka guddaan isaa ga'u rabbiin seelattuu inni waan ni beektan hordoftoota keenya. Namni rabbi irratti hirkatee waa godhu nu mana jaha. Inni rabbi irratti rabbii godhaa fi gaa anaa miti jedhee waan kana hojjeta ifin goggodhu. Takkanaati gaa dhufnee tan hunoo sheekh hunoo gaa harikoo inni beektaan isaa harkaalleedha hunoo harikoon isaa itti jabaattee dhiyoo tana bar nu harkaa baafatee akkumaan siin jeetti bar barbaadan arraan tana arkee isa as kaahee itti si fiduu dandee sheekh. Jaartii zalgoo dheengadda kalee taatu jaartii dhehee baafate jaartii isaa dhehee rabbii baase silaa haa lubbuu isiitu dhabnee kaane. Alhamdulillah. Harifoon silaa kami isa isa kami silaa. Hunoo harikoo harifoon kan maba. Maal ta'e Ajaa'iba Aboo maal ta'e maal? Sagalee dubbatu. Maal? Hin beeknu waan akkana jiruuf. Aboo gurbaan fayyaa qaba kun miti egaa. Maal ta'e gurbaan fayyaa qaba kun ni birraa anaan yaametti maal fiddee dhufte sun? Hanaanni finnaa Maali wanni dhaabaa. ajaan tun ajaan guddoon tun maali wayi? Hanaanni finnaa dhaabaa arifoon jajjirini. Maali maa? Maaltu si ajaa'u? Maal sitti ajaa'iba? Boo ajaa guddoo tokko fiddee dhufteera. Mee Aboo naan fayyaa qabdaa dhaabuu wajji waan ni takka wanni si godhuu deeman takka jirtu os. Obsi. Arifoo dhaabumee maal taate hay duraan hin dubbattu maaltu dubbise ma? Aan hin deema wayi. Maa deemte eessa deemta? Duba naan Hanaanni ajaa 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 guddaa kana maal fiddee waan dhufte? biraatti dhufne nuti. Waan biraatti dhufne. Aboo si tuquudhaan dhufne nuti dhaabbadhu Haa obboleessa. birraa akkanuma walii qabnaa wayi akkanuma nafara jaartii. Habiibii kiyya siif hin finne isaa waan biraatti finne dhaabu kaasa nutti hin jejjenni hanaan san boodara finna. Bikkaan haa jirtu si geessinoo feete maal? Dhufu jirti anaanii taa'e. Maaltu sitti ajaa'iba? Lakkii. Ajaa'ibatu nu ajaa'iba Laa maal? gurbaan fayyaa qaba maal ta'e gurbaan? Nagee fayyaa qaba isaa nagee qabuun beeka. Maal ta'e nama kana kana fayyaa qaba jettaan. Yaa sheekh isumaan kan siif deefan. Mana kana keessa faa rakkoo qaba faa malee. Aarifeen fayyaa daana qaba namni kana. Mana kana rakkoo qaba manni kunis moo? Rakkoo guddaa. Amma mana kana keessa rakkoon hin jiru keessa. Rakkoon hin jiru haala takka hin garree ishee haala takka. Yaa sheekha. Alama guyyaa yeroo dhiibiin gartee hulaa ol seennu akka mana kana keessa waa jiran lennoo qaamni namaa kun suukanni qaba beeka. Suukanni takkaan na dhufe. Magaalaan tun guutuu laa qabdee kan. Laa lennoo nageenyi hin jiru beeka. Manni kunuu nagee argachuu qaba. Arifoon ammoo nagee qaba. Arifoon wanni takka waan ta'e hin qabu. Namni fayyaa qabu nama akka isaa kana malee nama biraa ati kaa wallaan utuu tokko biraa faa fidi. Garuu mana kana wallaan itti yoo naan jette sah mana ni wallaan rakkoo qabu manni fayyaa qabu. Nageenyi hin jiru mana kana keessa. Saniifuu obboleessoo Arifoo lubbutti hin dhiibatin dhiisi mana kana garuu waan jira takka takka yoo baasne furmaanni ni dhufa. Ayyee. Arifoon as galaa? Arifoon asii miti Arifoon manni isaa bikka biraati isaa asumaaf hin malee anaaf fidee as kaayee biraa deeme bara. Asitti wallaannu moo? Isa wallaannettee ni hamli. Isa wallaanna jeetumaan siyaa bara. Ati mana wallaannaa naan jechuu qabdu ture dura. Mannummaan kunuu moosa. Wallaansa qaba. Haala mana isaa geessina haa. Mana isaatti nu dideeti. Beektaa achitti xiqqishoo innis achi nu dinnaan ayyaanis kophaa jirti. Mana isaa ta'u mana isaa ooluu shakkiidha waan jaamu gaa fuunee Abrahaim bira finne mana Abrahaim. As finnaan xiqqishoo hafuura fudhatee kaleessa moodeen gadda nu jalaa baafate. Yoo mi'a isa kana ta'uu isaa Baatii sagal moo saddeet. Na hidhee na tuma abashoo sheekha na hidhee. Waan amala durii hin qabne faa fidatee. Siin ajjeesa faan anja. Maaltu hojjechaa fide? Maaltu hojjechaa fide? Ajjeesi naan jedhani siin ajjeesa. Ana eenyuun jeen maaltiin si beeka jedha. Laa kaan dhageenyu waan akkana bismillah illaa marjina tasaatee miti garuu fayyaa qaba inni niiti obboleeyyan naasii maarifoon waan ta'e hin qabu eenyu guyyaa keessaa itti dhufte moo Guyyuma keessatti. Guyyuma keessa eeguma isaan wal fuudhanii gartee xiqqishoo ta'anii. Masaanuu jira moo nama isaan hin feene jira moo gammachuu isaanii. Akkumaan siin jee sheekh akkumaan siin jee hanaan takkaatu amma dura gara naa qabdi jettee gara naa qabaaf jetteeti isa kanaa uwwisiftee bara isa kanaa otoo irratti baasan micoon san booda jalatti hidhatte garaan sanis farada ta'e micoon eega gaaf san jalatti hidhatte akkumatti isaan adda baaftee ifiif kasaa isii godhattu akkas barbaadu jirti inumaa ayyaa isa ajjeesuudhaaf siin jedhama miciyyoon san eegaaf san jalatti hidhatte illaa amma ilaalan amma taniin siin jee sarree kun tana. Mucaa Abrahaim Jaayinii Farhaan tokkos akkanatti barsheetichi dukkana mana dukkaneessee isaanuu lafa darbee isii fuudhee kuteen siin jee sani jaartiinis miciyyoon hanaan sani. Ta'e isa kana akkana jira waan hin taane sheexaana kana. Isiisantu isa jaalataa jechuudha. Isaantu jaalatu ture. Eeyyuu miciyyoon san isa jaalatti ammoo jaartii fi isa adda baasuuf waan kana. Jaartii tana irraa fageessee fi hanfachuudhaaf kalaas qabachuu feeti. Egaa keessaati egaa Arifoon rabbi haa fayyisu innee du'aa goonaa fi ammoo garuu bakki jiru ammoo manni kun mana isaati. Mana isaatiin kunis. Egaa mana isaan ta'in nuti wanni godhuu nurra jiraatu. Bakka rabbiin gartee nu kaasee irra nu dhaabe waan jira waan rabbiin nu laaffise waan rabbiin nu barsiise. Mana kana gartee dura nagee itti goonee. Egaa isaan ta'in Arifoo asitti wallaanne. Namni beekadhu bakka gartee galutti bakka jireenya isaa sanitti waa godhaniif malee bakka mana namaatitti waan godhaniif. Yoon mana kanaas wayii jira sheekh. Rakkoo guddaa jira. Abbaa mana kanaa teessoo qote. Abbaan mana kanaa qabame abbaan mana kanaa sheekha sheexantisaniitu qabee dhabamsiise. Ganaan babbaa otoo amma gaarii fooyaan gore malee. Sheekha sheexaana guddaa jira. Mitiyyoo misila Arifoo akkana goote Musaa jaaniiti sheekh Musaa jaanii kabalaa tokko rabbii fidee miciyyoon karaa kanaa deemtiini karaa sanii deemtiini dhufeetuma halkan gurraacha ani micoon eegu jira jarri Abrahaamis fideeti achi mana Arifaa wallaan hojii mana fide ani micoodhaan eegu jira. Micoo san yeroo torbaan takkaati maal jala gallee hin qabne micoo san gaafa qabne. Sababa isii qabnetti Arifoo bika jiru nu baafte. Arifoo dhamaaftee mana keessee manumatti bas manaa gadi hin bahu hin dhiqatu waan takka hin ta'u. Manuma nyaateetuma manuma dhugee achuma rafa. Hammaama bichaaf gabbaa alatti. Manaa gadi hin bahu. Manumaa gadi hin bahu mana isiitii jechuudha. Akkasitti boodarra isii san jala galee qabee eegaan mana fide. Yaataa fi dhangaa kabajaadhaanis kadhannee dadhabnaan harkaan itti dabarree jechuudha. Dirqi nu himte. Nu himnaan isa finnee egaa mana keenya achi mana kana seenu abadan shaddu billa jee achi fuunee hayyoo qottu mana Abrahaam Abdallaa si geessina inni as fidde. Eeyyuu sababa sana irratti Sababa sana irratti mana san diddaa inni waan qabuu fi as finne laal. Mitiyyoo silaa isa kana Wanni mana san jibbuuf rakkoo jirtu akka gartee inni mana san nagayaan jiraachuu hin dandeenye waan gootee jirtuuf jibbaa mana sanii itti gootee jirti ishiin. Maaliif isaan lamaan jidduu jaalaltii waan jirtuuf akka gartee jaartii isaa isin jibbee if jibbisiistee isa kana booddee isiin tunillee jibbitee booddee maraa ta'a fayyaan qabdu otuu hiyyattee jaartummaan isaa duraanuu turu akka jibbitee fi isii san dhiiftuu barbaaddi. Garuu inni bakka sanatti rakkootu isa mudachaa jira malee jaartiin isaa sasalaa gartee waan kana ta'e tun jaalatteeti miti. Gammachuma isaanii tana dhiibuudhaaf adda baasuuf Waan kana dalaguu dandeessi malee rakkoon takka hin jirtu. Arifoo insha Allahu taalaadha guyyaa gartee Rabbiin isaaf nuufillee laafisee arifoodhaaf deemaa du'aayii godhaa nuun jee dawaa godhaaf nuun jee Rabbi nu haa laafisu guyyaa sani malee amma immoo yaaminsi nasiiba mana kanaa qaba jenna. Maaliif rakkoo mana kana keessa jirtu namni bakka taa'u bakka Rabbiin irra nu dhaabe waan Rabbiin nu fideef mana gartee Rabbiin kheyriidhaaf nu fide kana du'aa'ii itti goonee rakkoo jirtu takka takkaan baasnee mana kanaas nagee goonee yaana malee osoo mana kanaa nagee hin goone warra mana kanaatu abbaan manaatu fayyaa dhabe ala irreettan rakkoo jira. Sheekh Musa sanii Sheekh Musa sanii kutee bara. Kalee laal Ibrahim Eda akkuma gabbeetti galgala kana maal akkuma gabbeetti kute. Kutee Sheekh Musaan barbaadaa jee kute jaan. Inni isa hin kabaju maal biraa godhu namichi akkas nu godhee eda. Gubee akkana si godhe dhiisii jennee. Tiriha waan dhaamsen beeknu tiriha dhaamsaa jennu kana Edaas birraa fi ta'ee isaa- qabnaan tiriha waan kanaa dhaamsee Birraa fi isaa uumaa illee akka gargaarsa haxootu wayina xaatuutti fuula har'a waan kanaa bar ifiin ajaa'ibee. Ibrahim yeroo sanitti eessa jira isin bira jiraami? Yeroo saniif wajjiirra isa bar galgaluma kana kutanii ni bar. Ibrahim Galgaluma galgala kutanii kana anis bar isa arifoo amma barbaadee waan fidee ogguun dhufu Ibraahimis hin jiru. Laakkoo deebigaa akkas taate Hmm. gurbaan deebi'ee galgaluma kanaahu mana kanatti waa awwaalee kutuu isaatu isaa manaa baasee bira. Rakkoo bakka uumamte mana kana gurbaan waa kaayetii sheeyxaantichi barba waan kana dalagaaf deemaa inni eega gartee mana kanatti isin waan kana dalaydaniif abbaa mana kanaa isa qaama isaa godhatee saahiba isaa godhatee ibbira baasu dirqama mana kanatti waa illima kaayee deemuun hojii isaati. Maaliif asitti waan akka hin baadilamneef yoo fi abbaan mana kanaa jiraate isaaf baadilama. Sheeyxaanichi santu baadilama. Saniif dirqama abbaan mana kanaa akka hin baadilamne akka hin baadilamneef mataan isaatis akka hin baadilamneef gurbaa mana kanaa akka manaa bahu dhufee isa salaamee waan mana kana keessa waan kaa'e yoo gartee ijumaan garree walumaan agarree bareeddu malee tana san yoo isin jee akka mijattanii baara'uu dandeessan rifachuu dandeessan akka akkas hin taaneefu gurbaas rabbiin gartee nagayaan akka mana kanatti deebisu mana kanaatu du'aayii godhatee nu yaami jenna malee aarifoo ammoo mana isaatti insha Allah guyyaa rabbiin nu laaffise rabbiin nuuf haa laaffisu guyyaa tokko deebinee akkasitti isaa mana isaatti du'aayii goona malee asitti du'aayii itti godhuun mana namaatti laa bakki isa jibbisiistu achi beeki. Sheekhaan dubbadda. Lubbuu tiyyarraa sodaadheetiin jira. Amma gizee hedduu na tuma, na hidhee faana tuma, na biraa deema. Ani garuu jaarsa kiyya bakkaan geessu hin qabu. Firraa inni ari'attis nama miidhaan itti jirtu warri isaaniitis naan quba qaba, rabbiinis naan quba qaba. Ari'uu hin danda'u lubbummaan tiyya isa yoo baate haa baatu malee. Hedduun irraa sodaachuu jira. Halkan rafeen bulu taayitiin eegaa bula. Na dheen ajjeesa jee. Na hudhee faa ollaan itti hirmatanii narraa harkaa baasan na. Akkasumaanuu hin nyaatu hin dhuguu hin qayyaratu yoon irraa jijjiire malee. Ifin beeku. Egaa akkas taate waan ajaa'ibaati. Rabbi Beellama khayrii nu haa- qabin jechuu barbaade. Laal yennoo beellama isin hin qabee isin dheeressu garuu ammoo gartee mana gartee rabbiin khayrii isaatiif irra nu dhaabe tana dirqama gartee dawaa itti goonee yaanee furmaata barbaanna malee ammoo asitti mana namaa kanatti finnee amma asisa du'aa asi goonee dawaa asitti musmaa qoolu atiin tummanni keessan asin galtan bakka biraati waan ta'eef achumatti isaas rabbiin gartee isaaf haa laaffisu jennee du'aa isiif itti goonee nagayaan isin geggeessinee nagayaan akka mana galtanii isin manatti yoo rabbi jedhe insha Allah osoo baallama isinitti hin dheeressine isinitti mana keessanitti dhufnee mana keessanii raayillee nagaya rakkoon jira mana keessanillee wanni mana san nageenyi isa taa'uu isa kutuuf jiraachuu isa kutuuf gammachuu isa dhorkuuf rakkoo mana keessa jirtu waan jirtuuf waan duraan gartee sheexaaninni abbaluu gartee kan namaatitti kan mul'atu miti osoo hin beekamne kan mul'anne sheexaanni waan tolfatee waan kaayu waan godhu godhee deebi'a. Saniifuu isin agartan rabbuma tokkicha qofaatu jabeenya isaatiin quwwaa isaatiin dandeettii isaatiin arguus dandeenya malee ilmi namaa tokko hin argu. Sheexaana tokkonuu warra sheexaanaa wajjin hariiroo qabu malee akkaataa hariiroo sheexaanaa san warra beeku malee tokko hin beeku nuti garuu wanni rabbii nu laaffise rabbii nu haa laaffisu maleedha jabeenyi isaa rabbi nu haa gargaaru. Rakkataa rakkoo baasuudhaaf gartee gargaarsa rabbiitiin waan akkanaa kanaa magaalaa kanaa guute magaaluma tanaa keessa bakka hunda gisee qabu namni hundinuu rakkuma gartee gammachuu wajji jiraachuu dhabuu Addaan gartee rakkoo ajaa'ibaa tanuma akkana tanaa magaalaa keessa baay'ate. Rabbi gartee zamanaa akka jira rabbi khayrii haa godhu. Rabbi nuufillee haa laaffisu. Rabbi nu haa gargaaru jecha. Du'aa'ii godhaa gartee insha Allahu ta'alaadha aarifee achi dhufnee fayyaa isaa barbaanna insha Allah rabbi irraayi rabbuma ka fayyisu nuti immoo sababa waan rabbi nu beeksise waan rabbi nu garsiise waan rabbiin gartee wanni tun waan khayrii hin qabne jedhee rabbiin nu hubachiise nuti rakkoon qabu nuti namaaf namarraa gartee galata argachuudhaaf osoo hin taane rabbumaaf jecha waan rabbi nu laaffisan godhuudhaaf tattaafirra jirra. Insha Allah ammallee rabbi nu haa laaffisu jecha akkasitti dhufnee sibiilatti bakka gartee jireenya keessaniitti akka gammachuun jiraachuu dandeessan furmaata keessanillee akka argachuu dandeessan godhuu dandeenya malee mana kanaan nu yaammate jenna malee amma aarifoodhaaf jennee dhufnee hin jennuuti garuu isin ammallee rabbi isiniif haa laaffisu jennee du'aa isinii goona obsaan nu eeggadhaa insha Allahu ta'ala.